Jirra jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni jirra jirtu xiqqaalaa fi guddaan kan dhiiraa fi dhalaan nageenya alaamanaa akkami maatii waatiin keessan gaariidha isiniif hawwinaa haala listu mukaa citaan keessan ilmaan haramaayaa biyya keessaaf ala jirtan qaamaan fagaattan malee as jirti qalbiin teessan qabatamaan agarree hojiidhaan hara oltanii bultan akka keessa jirru hundaa nu caalaa dhabeeytan tanaafin je'e niin sobe bagan wajjin oltanii bultan fageenyi naman dahu bakka garaan jiru sin hanqisu gaaraa fi lagni biyya addaan muru garbi gurguddaan addii daangeessee addaan ciru ilmaan haramaayaa dadhabe garaa addaan fageessee muru abbaan fedhan dandayu abbaan fedhe dallee qincibaa kan fedhe of qolos haa jaaru wanti tokkummaa haramayaadha dandahee diiguun jiru caayaa odaa tana jalatti wal arkee bakka jiru yaada wal dabarsa rakkoo ummata isaa furuuf furmaannisaa hatattam daddaffitti rakkoo furu dhaabbata gargaarsaa hedduu dhagarree kan HGN ni gahu hin jiru dhaabbata gargaarsaa hedduu dhagarree kan HGN ni gahu hin jiru jaarmeeni haramaayaa idila addunyaa gamtaan gootowwan biyya teenyaa seenaa gaariin hojjate addunyaadhaaf fakkeenya seenaa gaariin hojjate addunyaadhaaf fakkeenya tahee biitii hedduun irraa baratte duunya if maleen beene hedduudha dammeessite seenaa dhaloota darbu warqiidhaan galmeessite galmee kabajaa gootowwan lammiisaatiif jiraate ulfina guddaa wajjin tolli ati biyyateetiif oolte hin baddu keessa keenyatti siidaan diigamne jaaratte horaa bulaa baganuuf jiraatte ilmaan biyyatiyyaa hedduu nu boonsite ayyoo teessan haati gootaa baga isin dhalte haati teessan haati gootaa baga isin dhalte maqaan keenya guddaadha rabbii tol fuudhee guddise gaarummaa namaaf laftisii qabduuf bakkayyutti isin urgeeyse biitii ambaa silaa amba beekamtu addatti isaan ulfeeyse meeqa faranjiin ilma koo ta'uu meeqa faranjiin ilma isaa ta'uu mana seeraatiin labsee qabeenya alaamanaa qabu hundaa miraaza baase hojii gaarii isin hojjettantu rabbi gammachiise tanaaf jaalala teessan bishaaniin naquu dabarsee funya urii gurraachaa fi adii hunda bishaaniin wajjin obaase hojii gaarii isin hojjettan rabbi gammachiise tanaaf jaalala teessan adiif gurraacha hundaa funya uriitti obaase waa maleen jenne onni irraa na kaate ja'us ragaan qaba sababa ittiin faarfamte rakkoo raga hundaan ummanni isaa qabu iyyaafate tamtuu tam dura aanaa keessa beeytoota gaafate irrina gama fayyaatiin jiru barnootaas deeggarte harka qalleeyyitti raasammaalaaf qallaba goote haramaayaa misoomsuuf qooda guddaa baatte tan akkaan addatti hedduu anna dinqite meeshaa hospitaalaa keenyarraa hanqatte bara hedduu ogeeyyiin dhabuuf hawaasa wajjin